ما tokko tokko kanuma waswaasanii dararu yaanni adda addaa akkanuma akka yeetuma baara kun nama siriina godhe maarree jeetuma akkanumatti cinqiin adda addaatun bakka waswaasuma keessa qalbiin isaatun halkanii guyyaa jirtu gartee libaas zakar akka shaayitti danfistee itti dhuguudha qabda ganamaa galgala dawaa ajaa'ibaati kun waswaasa saniif rabbii dawaa godhe kaa sheer laayik kooment itti roobsaatii akka safaataatti waanuma himu jirru kan itti gartee taqqamadhaa uumama xiqqishoo takkaan bittanii dawaan gaa khayree isinit dhiyaatu gartee isiniitu beekaa akkasii obboleeyyan keenyaafis sheer godhaati yoo tiktok irra sagalee tan gartees feesbuuk irra yoo gartees yuutuub irra yoo gartees waan tuttuqasan qofa tuttuytaaf anis na fayyaddi gaa na fayyaddi maallaqa isinirraa guurutti hin jiru na fayyaddi yoo dhala namaa taate yoo ati nama yaadu taate gootee kutta yoo nama ayyaanne taates obboleeysa mo'ete sheer godhiif alhamdulillah riskiin harka rabbii jirti nuti sawaabuma ci dabarfannaa jennee waliin jennee jira rakkoon takka illee hin jirtu wal arrabsuurra dawaa waliif qootuutu irra wayyaadha garuu zabana arrabsan jirra waliif kanumaatu irra wayyaa jeetiin karaa kanaan isinii dhufe karaa kaaniinis akkasii sawaaba ni jedheeti waan inni addeefanaaf beekaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.